شاطة كان يفرجين كايا حتى سمية والله بيشوف بقى بتاعي بتسمع يريتني جرا yeroo takka takka rabbiin alamaa kun keessa nama laala jechuudha. Keessa nama laala hordofaa kabajamtoota keenya tokko faarratti warri bakka yaadni hin geenyu jettanii abdiin kutatana bakka yaaddan hin geettanii akkuma kiyyaa kanatti jechuudha. Hordofaa kabajamtoota keenya haadha wanti an qabadde dhufe maal jechuun keessanii dhoolamu haadha sumayyaa qabadde dhufeetiin jira. Wayi Rooza harkaan gatanii lukaan barbaacha deemu wedha Oromoon yeroo mammaako yeroo kadhatamtu yeroo kabajaan ol bahi jedhanii too kadhatamtu dhiiste har'a garuu dhiira duuka deemti. Nagaa Waaqayyo isin yaa baay'atu hordoftoota koo akkam jirtu bakka jirtanitti nagaan araarri jaarri Waaqayyo isin yaa baay'atu jecha anillee baay'ee nagaa koo galata Waaqayyo warreen mana kootiif haarawa taatan sabiskiraabii gochuudhaan laayikii gochuudhaan mana kootti makamaa isiniin jedha warroonni hangaarrammoo na waliin turtan guddaa galatoomaa jechaa turtiin keessan ammas ana waliin haa ta'uu isiniin jedha. Egaa akkuma agartan guyyaarraa Roozaa teenya wanna ajaa'ibaa fidattee dhuftee kan harkaan kennan lukaan barbaacha deemanii jedha Oromoon akkuma dursa isiniin jedhe. Yeroo kadhatamtu dhiistee har'a garuu sababa adda addaa sababa Sumayyaa sababatti hawwii sababatti Sayidoommaa fuudhee jetti kuni wanta addaadha. Dhugaa Rabbi inaaffan akkas nama godhee too hin yaadu ture garuu waan hundumaayyuu argeera. Rooza waan hedduu na barsiiste inaaffan akkas nama taasise jedhee hin yaadu. Egaa guyyaarraa immoo waan dabalataa maal fiddee dhuftee Sumayyaa fidee dhufe jetti. Gaa keeyni ishii akka isheen viidiyoo ishiitirraa hubattanitti akkuma kana dura uffatallee fuudhee Sumayyaadha kenne. Hawwiin illee mana kana keessa hin jiraattu inuma mana kana keessaa baati jette akkuma fokkoraa turte. Akkuma gaafa san fokkorte ammas maal jetti hawwiidhaan jaarsa biraa barbaaddadhu Sayidoon kiyyaa fi kan Sumayyaati Sumayyaan manatti haa deebitu jetti. Garuu immoo wanta akka dhugaatitti yookaan immoo wanti dhugaarra jirtu yoo dubbanne dhugaan ilma waaqati jedha Oromoon. Dhugaa jirtu gaafa dubbanne Roozanii gaarummaa hojjechuun fakkeenyaaf uffata Sayidoon ijoollee isaatii bite san fuutee ijoollee Sayidootiin geessu wantoota akkasii kana waan gaarummaa hojjette. Garuu immoo Sayidoon ilma dhiiratii waggaa tokko ol adda isaa jiraatee haadha ijoollee isaa duuba osoma fiiguu osoo dhiifama gaafatu sababa tokko sababa adda addaatiin haga amma Sumayyaadhaan mana tokko keessa hin jiraanne jechuudha. Sayidoonis immoo abdii kutatee dhufe si gaafatee jechuudha. Rooza gaafa si gaafatu tole jettee sana boodatti immoo hin barbaadu jettee diddee. Sayidoonis immoo ilma namaati itti dhaga'ama si sosootee bakka sana osoo buutee maaliifin gowwoomfama waan jettuuf waan itti dhaga'ameef dubartii biraa fuudhee. Dubartii biraa fuudhee immoo mana keessa gaafate. Gaafa dubartii biraa mana keessa kaa'usanii inni waan hin fuune sitti fakkaate ta'ee yookaan immoo harka keetii hin ba'u sitti fakkaate ta'ee I don't know gaafa san immoo akka addisiitti kaate jechuudha. Kuni badii guddaadha. Uffata isaa ijoollee isaati geechitee haadha manaa isaati walitti araarsuu yaaluun kee waan gaarii ta'ee har'a garuu hawwiin manaa baasaa hawwiin mana keessa hin jiraattu. Wantoota akkasii dubbachuun baay'ee ulfaata baay'ee ulfaata. Dhugaa Rabbi ani baay'een gaddaa akkasumas immoo namni hunduu dubartiidha amma dubartummaa keetitti namni hireessaa jiraata bakka Rabbiin riskii isaa taasise jiraata jechuudha. Gaafa duraa gaafa kabajaan irra deddeebi'ee uummanni si jaalatee hordoftoonni keetis ta'ee hordoftoonni Sayidoo akkasumas immoo namoonni biraa namni hedduun gaafa akkasitti si kadhatanii hin barbaadu hiriyummaa Sumayyaatiin naatara hin fedhuu jettee Sayidoo dhiiste. Sayidoon dubartii kam caalayyuu si duuka boo'e dhugaa dubbachuudha. Hindi har'a garuu Sayidoon jireenya isaa mataasaa gaafa jiraatu intala sannan baasaa ishiin hin jiraattu qabeenya Sayidootirraa Sayidoodhaan haadha manaa taatee hin jiraattu nan baasa gaafa jettu borusis namni tokko dhufee sin baasa siin jechuu danda'a. Fakkeenyaaf har'aati intala tana baastee yookaan hawwii baastee Sayidoo wajjin osoo jiraattee borummoo Sumayyaa sitti jijjiiramtee abbaa ijoollee kiyyaati ani siif hin eeyyamne osoo jettee mirga qabdi. Bahi osoo siin jettee carraan atarraa hawwiidhaa kennite kun borsii qaqqaba.
Soo maal sin jechuufanii dubartii taatee keessayyuu gaa'ela keessatti dubartii itti faradin boruu asi qunnamuun beektu mataa keetiin ati kabajamtee kadhatamtee kan didde ofii keetiif didde. Har'a immoo gaafa inni bakka jireenya isaa eegalee dubartiin tu filattee saayidoo erga heerumtee dubartii tana saayidoo jalaa baasuu yaaluun kunuu badiidha. Amantaan kamiyyuu hin eeyyamu jechuudha. Hoo dandeessallee jidduu isaanii akka shari'aan eeyyamutti fedha isaa qabaate yoo si fuudhee okkee si fuudha. Isheenis rizqii ishii dhufte hawwiinis jireenya mataa ishii jiraachuu saayidoo wajjin jiraachuu dhufte soodheessi yaa jiraatu. Hoo kanarras immoo waan gaariin hojjedha yoo jette akkuma uffata fuutee ijoollee saayidootii geessitee isa gammachiiste sana sumayyaadhaan walitti araarsi. Gaafa sumayyaa si eeyyamte immoo dhuftee saayidootti heerumuu ni dandeessa. Dhuguma dubbachuudhaaf maaliif hawwii baastee sumayyaan hin deebitu deebi'uus dandeessi hin deebitus. Sababni isaa kanarroo yaadattee ayyuu nan hiika ati natti deebi'an nan hiika. Jaaladhee fuunee gaafa saayidoon miidiyaa kanatti dhufee dubbatu hin didde. Ishii dhiisee immoo hin didde. Wanta meeqatti kana dhiisi nan gala kana dhiisi ijoollee sitti agarsiisaa jettee waggaa tokko guutuu saayidoo attaallalaa turte jechuudha. Saayidoon immoo wallaalee osoo hin taane daa'ima isaatiif jecha gowwoomfamaa ture waggaa tokko guutuu jechuudha. Sumayyaanis immoo ati jabduudha ati cimtuudha osuma jedhanu keessa ceete jechuudha. Obsi ilma dhiiratis masmara qaba yookaan immoo hamma qaba. Kanaafuu atis oo dandeesse sumayyaadha walitti araarsi. Shari'aan akka amantaa musliimatti dubartoota 4 dhiira tokkoof ni eeyyama. Kana waan ta'eef sumayyaan gaafa si eeyyamte hundi keessan gaafa walii eeyyamtan saayidoo gaafa jalqabaa didde kana lammaaf sadaffaaf afuraffaa irratti heerumuu hin dandeessa. Mushi laazim hawwii baastee mushi laazim sumayyaa fiddee na amani sumayyaan akka hawwiin waanuma dhimma suura irratti dhimmootuma adda addaati irratti wal lolaniif sumayyaan akka isheen saayidoo jalaa baatuuf si gorsaa wal gorsaa jirtan malee sumayyaan saayidootti deebi'uufi miti. Sumayyaan sababa hin dhabdu saayidoon sababa tokko furmaata yoo fure sababa biraa fiddi asiin furmaatni tokko dhufe sababa biraa fiddi waggaa tokko guutuu jechuudha. So wanta akkasii siin jedha. Kanaafuu jireenya namaa hin dhiibin yoo si danda'ame sirreessi siin jedha. Akka yaada kiyyaatitti hundi keessan immoo yaada mataa keessanii kennuu ni dandeessu. Mee viidiyoo hafe walumaan ilaallaa turtii hafe roozaa wajjinaa dhaggeeffan hundi keenyayyuu. Sabiskiraayibii godha warri manaa haarawaa taatanii isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya. Guddaa isin kabaja guddaa isin jaaladha. Galatoomaa bakka jirtanitti waaqayyoon siffaanaa ta'u hunda keessanuu rabbi sinaa milkeessuu yaadan nama aara galfatu hunda keenya rabbii naa taasisuu isiniin jedha. Viidiyoo hafemee walumaan ilaalla. Guddaa galatoomaa isiniin jedha. Baay'ee. Hin bayu jechuudha asuma keessan jiraatti roozaan kana booda roozaan mana Sa'idoo galtee jirti baga gammaddanii baga gammannii isiniin jaa. Sa'idoon garuu waan naan jiru hin beekne wallaahi akkam akka naan jiru hin beeku. Takka manaa na baasuu illee danda'a. Takka ammoo mana nan baasu. Takka taa'inaa hin jedha. Takka hawwii sanuu deebisa. Takka intala sanuu na fida. Haadha daa'ima isaa ammootu akkuma argametti daa'ima ammootu wanni hin goone inni Sa'idoon jechuudha. Daa'ima dhiistee dhufte jedhan Yamanitti oduu haarawwatallee harkaa isinii qaba. Daa'ima dhiiftee dhufte jedhan Yamanitti dhiiftee dhufte. Kanaafuu bakka hin beeku wallaahi akka inni isii godhuu deemu ammoo intala argina fakkaatti arge jedhanii daa'ima dhiiftee dhuftee daa'ima qabdeen dhufnee jedhee amma Sa'idoon jechuutti bilbilee gaafannee bilbilaan gaafanne sanuu bilbilaa ministeera harkaa bahee gaafannee akkas jedhee kaza akka haadha sanuu daa'ima saniyyuu fidaa ammootu yookaan ammoo Sumayyaa fidaa yookaan intala san fida Sumayyaan ni dhufti jedhee yaadu Sumayyaan nurra daleede wallaahi laazim waan isin ajaa'ibu nurra daleede. Haa ta'u hordoftoota kabajamtoota keenyaa hunduma keessanuu hedduu takkaan isin jaaladha hedduu takkaan isin kabaja warra roozaa sirrii godhe jettanillee naa barreessaa warra roozaa sirrii godhellee jettanillee naa barreessaa agarra kootaa keessatti sirrii godhe jedheetiin akkasitti lafa dhiitu jira lafa dhiitu boonessuu tabirii isiniin jira akka jaldeessatti boonaatiin hin jira. Kophaa kiyyamee as keessa gibbii kana keessa biyya wallaahi garuu Sa'idoon ni dhufa jedhee asirra irratti ni dhufa jedhee haga kanaaf amma mala dhabii jechuudha walla mana kana dhiisee deemuuf. Yoo akka tasaa hawwiin garuu qulfiin iyyatteen hin baane qulfiin na harka jira jechuudha. Akka gibbiin harka jira. Osoo isiin safuutee deemte sirriidha. Wayi na jala deebitee illee mana galte jedhee shakke. Sumayyaan maantun wayi taa'inaan jettee ijoollee fidattee dhufte jedhee shakke.
Dhugaa rabbi sumayyaan ijoollee waa fidattee dhuftuu dandeetti fakkaataarti. Kanaafuu hin beekni rabbiin geerii haa godhu ta'a kabajamtoota keenyaa hedduutu akka ulfaata osoo sumayyaan galtee baxaamii dasna jedha wallaa la'aazii. Maaliif dasna jedha waan hundarrayyuu bakka haadha mana isaa awwalaati haadha ilmaan isaallee ni arkaa jedhee yaada. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenyaa wanni haadha nuti itti oollee jiru kana fakkaataa kaameraa kaa'ee isinii wajjin haasa'u jira jechuudha. Wala qilleensi baay'ee takka tolaa'u bakka isin dhaabbattu karaadha dhaabbachuu jira as dhaabbattee waraabdi yeroo baay'ee hawwiin jechuudha. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenyaa na hedduutu akkanatti tolee jira. Roozaa isitti toluu kana achumaan siyaa tursiisu naan jaa. Akkanatti amma hawwii yoon argiteen qubatti hawwiiti yaa habiibatti yoo asin agartullee taate I am sorry my sister sin jedha. እኔ ቤት ሄዶ ገብቼ ነው። ከዛ በኋላ አልወጣም። እኔ በዚህ ቤት ብቻ ይኖሩ እኔ ይሄ የአማርኛ የሮዛ ነው።